mangisti numbeku kani numbeku hi dubartii dhiiran jenne ijoolleedhaan jenne rabbitun uume nuus waaqa kanan nu uume ammas waaqumatti buhannaa jira humnaan qabne xiyyiiti isaanumatti haffe'amu wanni adda addaa isaanumatti haffe'amu nuyi unkaan kaani miti kaleessumaa unumatti han tokka itino asii gaditti kiskisan jedhee cabe jira nuyi maal balleessine wasarbii wuceen hin beeku wasarbii namni wallaaleen jiru hin dhumnaa mahayyimi hootaane oromoo hootaane hin duuna wayni immoo boota nuttaa godhanu kwa baddaan nu fudhata girabaa olitti galaa jedhani girabaa gadi finneedhani halkan tokko nu bulchaniire nun bulchan asumatti mootummaan nu haafixu maal balleessin badaluma maal qaba gatii narra jiruuf ijoollee koo garboota godhee fudhachuuf dhufeera jettee gara Elsaatti iyyite. Kitaaba Moototaa isa lammaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 1. daa'imani ati maaltaate kan akkas gadditu imimmaan kee buustee dubbadhu hin sodaate rakkoon kee maallata waaqayyo amanamaan siif kennaa furmaata kan nu gargaaru abbaa dhugaa qabna guyyaa waaqayyo turree gannaa kan nu gargaaru abbaa dhugaa qabna guyyaa waaqayyo turree gannaa. Egaa'ee bandeera argira kookesi waaqni ni danda'a waan hundaa gochuusi ijaan ni argita hojii waaqa keetii banguutameera hirruun mana keetii kan nu gargaaru abbaa dhugaa qabna guyyaa waaqayyo turree gannaa kan nu gargaaru abbaa dhugaa qabna guyyaa waaqayyo turree gannaa. Isaatiin abboomtee jecha kee raawwadhee salphinaaf nalaanne waaqni kee raawwatee iddoo dhibbuu gootii jaalalaan daawwatee harka keessan kaasaa gara waaqayyootti inni nama dhiisu dhiphina keessatti waan hundumaa gochuu humni isaan danda'a dhibbuu keessanii fi furmaata isaa harka keessan kaasaa gara waaqayyootti inni nama dhiisu
keessan kaasaa gara waaqayyooti inni nama dhiisu dhiphina keessatti waan hundumaa gochuu humni isaan danda'a dhiphuu keessanii fi furmaata ni ta'a harka keessan kaasaa gara waaqayyooti inni nama dhiisu dhiphina keessatti waan hundumaa gochuu humni isaan danda'a dhiphuu keessanii fi furmaata ni ta'a. Maaloo eenyu mangisti nun beeku kani nun beeku dubartii dhiira hin jenne ijoolleedha hin jenne rabbitu nu uume nuyis waaqa kanan nu uume ammas waaqumatti buhannaa jira humna hin qabne xiyyiiti isaanumatti haffe'amu wanni adda addaa isaanumatti haffe'amu nuyi unkaan kaani miti kaleessumaa unumatti han tokka itino asii gaditti kiskisan jedhee cabe jira nuyi maal balleessine wasarbii wuceen hin beeku wasarbii namni wallaaleen jiru hin dhumnaa mahayyimi hoo taane oromoo hoo taane hin duuna wayni immoo boota nuttaa godhanu kwa baddaan nu fudhata girabaa olitti galaa jedhani girabaa gadi finneedhani halkan tokko nu bulchaniire nun bulchan asumatti mootummaan nu haa fixu maal balleessin beddeluma maal qab wayyo kaleessa ilaa intalli yaasii gadi jirti uummanni kanaa gadi jira ilaa akkanatti foqoqi keessa darbe na jalaa duutetti qaxaheera jedhe kina ibsin kun argeera innaa kaachati halkan na jalaa dhukubee qofa bu maaliif maal balleessine maaluma baddalleere duraasila walumaan jirra walumaan gabaa ol walumaan sargii ol walumaan gabaa tokko ol diina biyya mootummaan nu dadhabeera hiyyeessin danda'a oromoon hin danda'ayi qota bulaan hin danda'a halbee kachafate nyaachuyyuu hin beeku qota malee qonna malee eenyu han tamaare nyaataan isaan qotan araashidha araashidha hiffeetan harree jajaa fe'atanii waatiyyoon irraa haftee nam tokko waatiyyoo sadi irraa haftee duute haadha irraa fudhatanii rima kophaa harroota kophaa hindaaqoon keessatti dhuma boota nutti godha hoo saba ta'e malee boota nutti godha dhuma hoo jedhe moo bakkuma jirru kanatti nu haa fixan. Idi yaada galaanni